Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko Amiin. Amiin. Jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii Waaqayyoo, maatii haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam akkam ooltan akkam jirtan akkam yeroof sa'aatii kana eegdanii. Amiin. Waaqayyo Abbaan keenya eegee tiksee yeroof isaa kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Baga ayyaanota ji'aaf waggaan kabajamee oolu ayyaana guyyaa irraa waggaan kabajamee oolu ayyaana haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii filchataa geessanii. Amiin. Walumaan baga geenye. Egaa ayyaana haadha keenya ilaalchisuun qophii xiqqoo ishee qabannee jirra. Gadhuma qophii keenya nu wajjin tura. Warroonni bireetuu midhaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun dagatina. Warri maatii keenya taatan immoo like share gochuudhaan nu jajjabeessa. Kallattumaan gara qophii keenyaatti sin dabarsa. Obboleettii koo kan biyya hambaa ihitaa Maariyaam akkam jirta? Walataa sanbata obboleettii koo annagaa gootii akkamaa doko. Haadha leencee yaa haadha leencee durbeen du'aa kaatee dhageesse. Haadha dhugaa yaa haadha dhugaa icciitiin kun gadi fagoodha. Haadha beenyaa yaa haadha beenyaa icciitiin kun tawaahidoodha. Urgaa loomii yaa urgaa loomii malluun jedhee ilmi maarame. Dhiyaatira mootummaan kan koo gabbii galaa eegaa seera koo. Haadha feenii yaa haadha feenii haati ifaa eenyuudha isheenii. Haadha leencee yaa haadha leencee haadha gooftaa Yesuus deessee. Sadi. Haadha beenyaa dubaroo Maariyaamiin maalii keenya? Haadha daraartuu dubaroo Maariyaam araarsituu keenya hin beektu? Haadha jiituu araarsummaa ergamoota fi qulqulloota kamiyyuu dursuun kiristaanonni hundi kan abdatan haadha gooftaa jedhu. Dhugaa jette yaa haadha dhugumaa durumaa foon gooftaa uffattee kan isheerraa argamedha. Eeyyeni haadha araarsaa isheen araaraaf akka ilma ishee fuuldura maddii dhaabbattu raajiin Daawit akkas jedhee faarfateera. Uffata warqiin miidhagdee haguuggamtee mootittiin mirga kan ni dhaabbatti. Mucaa koo dhaga'i ilaali gurra kees natti qabi gosa kees mana abbaa kees irraanfadhu. Mootiin miidhagina kee jaalateera. Tole yaa haadha gaaddisaa qulqulluu Gabri'eel yaa Maariyaam Waaqayyo fuulduratti suura argatteetta hin sodaatin jedhee kabajaan misiraachoo itti himeera. Luqaas 1:36 irratti suuraa kan jedhu hiikansaa kabajaan dhaga'amuu fi araarsituu ta'uu ishee agarsiisa. Yaa haadha meetii kanaafuu kan Waaqayyo fuulduratti suura argatan hundi araarsummaa isaaniitiin akkas yoo hojjetan teessoo Waaqayyoo kan jedhamte Maariyaamin suura isheedhaaf kennameen akka haadhummaatti kan ishee caalu hin jiru. Kanaafuu yeroo mara mirga isaa dhaabbattee nu araarsiti. Faarsaa Daawit 44:9. Sadi. Du'aa kaatee haati gooftaa haadha mootii maaf mo'amtaa urjii uffattee addeessa caalta addunyaadhaaf ni ibsita. Haati Waaqaa akkam duutii mirga ilma ishee samii jirti. Ilma namaaf kadhatte araaraa kadhannaan ishee oolchaa yaraa.
Yeroof duutus du'aa kaataa muka jireenyaa jala jirtaa ilma keerraa waadaa qabdaa du'aa kaatee maal dadhabdaa? Ati haadha Waaqayyoof ilma deesse addunyaa faaraa akkamiin hafti duutee fedha ilma isheen du'aa kaate. Duuti du'aa nurraa cabee aangoon ilma ishee hin dadhabee duutee turtus ji'a amajjii awwaalichi agayyaa kan ishee raajii. Maalin himnuu kabaja kee Toomaas argee ol ba'uu kee bartootaaf kana himaa yaa Maariyaam kan kee addumaa. Subaayedhaan kadhatanii ol ba'uu kee hubatanii duuka bu'oonni gammadanii gara samiitti ol ba'uu keen. Taabotni isaa dorsiidha Maariyaam Yerusaalem keessa jirtaame maalin himnuu jecha kamiin du'aa kaate ulfinaan. Bultoo waaqaa kan Yesuusii ati ni kaataa yeroof duutus ulfina kee isa ibsu jecha kamiin si addeessu. Ati mootittii Daawit jedhe kan Waaqayyo harma hodhee kennaa addaa qabda ati eebbifamtuu jedhu hundi. Addunyaadhaaf ragaa baanaa du'aa ka'uu kee dubbannaa Yohaannisiin mul'ataan kabaja kee ibsuudhaan. Salamoon dubbateera misirroo koo sin jedheera dabaree koo anis sin faarsaa haadha gooftaa sin leellisa. Jaalalaan ati namootee ulfinaan du'aa kaatee yaa miidhagduu akka aduu si qofadha kanaaf yaadu. Egaa obboloota koo qophiin keenya asumarratti raawwatee jira. Warroonni bira YouTube'dhaaf haaraa taatan subscribe, share, like gochuudhaan nu jajjabeessaa. Galatooma.